مرحبا رمضان، مرحبا رمضان، مرحبا رمضان، مرحبا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكاجيلو إيقالي فنتي خجيلو الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota fi daawwattoota chaanala Dirree HD kan taatan tokko isin hordofnee eebbin jirtan isin jecha. Salaamtaan keenya qonni irraa maddee bakkee irra isin biraa eeguun isin hin jaa hordoftoota fi daawwattoota keenya. Deem gabbaas. Deem gabbaas. Egaa hordoftoota fi daawwattoota keenya soomanni bee jira eedan dhufu jira gaammaan tana. Har'aan tana soomana halkan 27 nama takka wajjin illee wayina garee laamma. Halkan 27 kana har'aan tana haftira mana keenyatti Ummu Khaanus fa'aa wajjin. Hoo Khaanus? Hoo Ummu Khaanus fa'aa wajjin haftu deemna. Halkan Lailatul Qadri kana warra milkaa Rabbi sinaa godhu haftira keenya waan akka fakkaatu nu faana tura isin jenna itti fufu. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكاجيلو إيقالي لا فنتي خجيلو الحمد لله رحماني ننقه باتي رمضاني. رحمة ساوى بك ودي هيركو كان كوفي ساوى ددي لا فينتي أرجو ما إسرا وقا وقا نمارا Garbicha isaa akkan jaallatu hunda olii kan mararfatu dhufee baatiin rahmata dilbii qulqulleessuuf tawbattu qalbii. Yaa milkii nama badhaafame chilli mataaf kan kaadhimame keessa toltuun dachaan godhamu keessa ni'maan kitilhamamu. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Garbicha isaa akka jaallatu hunda olii kan mararfatu dhufe baatee rahmata dilbee qulqulleessuuf tawbattu qalbii. Yaa Ramadaan baatii jaalala yeroo dheeraaf yaadnee halaala si keessa kan toltuun lola'e sooma keessa qur'aanni bu'e. أهلا وسهلا يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان. keessa toltuun cuftee wal gahee keessa waloomni ifa bahee yaa baatii baatii hunda caaltee rahmataaf barakaadhaan dhuftee. Si keessa qur'aanni buufame siin qalbiin kuwaan fo'ame Arjummaan miila baasee deemu gaarummaa si leenjisa namu. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. يا ملكي يا ملكي nama badhaafame shillimaataaf kan kaadhimame. Keessa toltuun dachaan qoodamu keessa ni'maan keetti ilhaamamu. أهلا وسهلا يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان. أهلا وسهلا يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان. Ji'a gammachuun baay'atu يا رمضان، shayxaanni itti hidhamtu يا رمضان. Injiru kamitti geetu يا رمضان، baatiin isatti qixxaatu يا رمضان، kan qalbiin keessaa jifamtu يا رمضان، dilii irraa qulqulleeytu يا رمضان، Halkan sunnaa leelii dhaabbachuu يا رمضان، daandii toltu guyyuu sakkachuu يا رمضان. Milkii baraa galaa akhiraa يا رمضان dinqii carraa raaxaa bishaaraa يا رمضان. رمضان Afamiidhaan guyyaa agabu يا رمضان Rabbi uuma fedhii of qabu يا رمضان Obbolummaan margee lalisu يا رمضان Si keessa kayriifuu marxisu يا رمضان Hamdi isaa ka ajrii dachaadha. يا رمضان Makhluuqaaf rahmanni waadaadha. يا رمضان مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان ويا مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان بسم الله مكاجريلو إيقالي فنتي خجيلو الحمد لله رحماني ننقه باتي رمضاني Rahmata isaa wabii kaawwadhee hirkoo kan koofisaa badhadhee lafitti arjummaa isaarraa waggaa irraa waggaa nu maraa. Garbicha isaa akkan jaallatu hundaa olii kan mararfatu dhufee baatiin rahmata dilbii qulqulleessuuf tawbattu qalbii. يا ملكنا ما بدا فمي شيلي ما تفكم كادممي كيسة تلتون دجان قدمو كيسة نعمان كتل هممو مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان Garbicha isaa akka jaallatu hunda olii kan mararfatu dhufe baatee rahmata dilbee qulqulleessuuf tawbattu qalbii. Yaa Ramadaan baatii jaalala yeroo dheeraaf yaadnee halaala si keessa kan toltuun lola'e sooma keessa qur'aanni bu'e. أهلا وسهلا يا رمضان Rabbi bulchaa biyyaa si haa godhu. Rabbi nama biyya tana bulchu si haa godhu. Yaada muraasa kee si haa godhu. Amin. Yaada muraasni kee maal asirraa? Baba. Eh? Baba. Yaada muraasni kee maal? Sheekha. Sheekha ta'uudha? Waaw waaw. Ni taata gaadhuma Rabbi si haa godhu. Rabbi si haa godhu. Amin. Allah kaanus amma tasaa akkanaa ustaaz kaanus jaamee quraana haffazee akkamitta? Akka. Amma garuu jirtaami? Mee gara eegu takka maarra jirtame? Bismillahirrahmanirrahim. Ayyee. Qul Allah. Qul Mee gara quraana? Qul Allah. Qul sabad. Bismillahirrahmanirrahim jee galata. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyee. Qul Allah. واحد واحد. اثنين. الله الصمد. الله الصمد. لم يمكه. لم يلد. لم يلد. يلد. ها. سري سري دم. ولم. ولم. أيد. أيد. ولم يكن له. يقول له. الله أكبر. كفوا. كفوا. أحد. أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. دم جاء. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. يا رمضان مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان بسم الله مكاجريلو إيقالي لا فنتي خجيلو الحمد لله رحماني ننقه باتي رمضاني Rahmata isaa wabii kaawwadhee hirkoo kan koofisaa badhadhee lafitti arjummaa isaarraa waggaa irraa waggaa nu maraa. Garbicha isaa akkan jaallatu hundaa olii kan mararfatu dhufee baatiin rahmata dilbii qulqulleessuuf tawbattu qalbii. يا ملكنا ما بدا فمي شيلي ما تفكم كادممي كيسة تلتون دجان قدمو كيسة نعمان كتل هممو مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان Garbicha Isaa akka jaallatu hunda holii kan mararfatu dhufe baatee rahmata dilbe qulqulleessuuf tawbattu qalbii. Yaa Ramadaan baatii jaalala yeroo dheeraaf yaadne halaala si keessa kan toltuun lola'e sooma keessa qur'aanni bu'e. أهلا وسهلا يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان. Keessa toltuun cuftee wal gahee, keessa waloomni ifa bahee, yaa baatii baatii hunda caaltee, rahmataaf barakaadhaan dhuftee. Si keessa qur'aanni buufame, siin qalbiin kuwaan fo'ame, arjummaan miila baasee deemu, gaarummaa si leenjisa namu. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. يا milkii yaa milkii nama badhaafame shillimaataaf kan kadhimame. Keessa toltuun dachaan qoodamu keessa ni'maan keetti ilhaamamu. أهلا وسهلا يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان. Ji'a gammachuun baay'atu يا رمضان، shayxaanni itti hidhamtu يا رمضان injiru kamitti Egaa hordoftoota fi daawwattoota keenya, akkuma nu daawwachaa jirtanitti aftirri keenya har'a akkana fakkaata. Eega soomanni har'a wal agarree kunuuni. Har'a hojii furree jecha kiyya social media irratti har'a hojii ol baane jechuudha. Malee wal agarree hojii furree jirre eega soomanni seena tura wal agarree. Hordoftoota fi daawwattoota keenya, egaa har'aan tana guyyaan guyyaa 27ffaa, guyyaa Leelatul Qadrii keessa milkaa'anii warra milkaa'e irraa Rabbi nu haa godhu isiniin jaa. Mee Mustariyaa abdata du'aa nu godhe. Amiin jenna. Ramadaana Rabbi isinirraa qeebalu. Amiin. Ka qeebalame ka Rabbiin isinirraa ol fudhate Rabbi haa godhu. Warra rafaa baase osoo hin ta'in warra dalagataa bahe Rabbi nu haa godhu. Amiin, amiin. Ka dhufullee Rabbi inshaallah umrii nu dheeressee ilmaan keenyaaf maatii keenya wajjin nagayumaan amata dhufus akkana warra Rabbi nagayaan biyya adda addaa Rabbi nu geessallee warra nagayaan sooman Rabbi nu haa godhu inshaallah. Amiin, amiin. Ramadaan kariimiin isiniin jaa warra barnaa ka baree baree warra amata dhufus wajjin Rabbi nu haa godhu inshaallah. Amiin, amiin. Guyyaan kam takka? Meesha jii. Guyyaa guyyaa jaan jaan. Akkam 27 gisee ta'e guyyaa jaa. Ati maal soomana boqonnaa keessa jirtu? Akkam. Guyyaa sadii. Soomana afur uffame haa guyyaan jaa nafne. Guyyaa gaafa jira. Wallaa guyyaan jaa akkam efe 27 ta'a namni si hafe. Guyyaa sadii hafe. Ramadaan Kareem jette garuu amma Eid Mubarak. Egaa hordoftoota fi daawwattoota keenya, warra amatu amata dhufullee soomana eegee akkana iidullee nu haa godhu isiniin jaa, warra Leelatul Qadri milkaa'ee irraa Rabbi nu haa godhu isiniin jaa. Amiin yoo ta'e si godha. Yaadaan muraasa keessa yaa guutu. Waan fayyadu hunda si haa guutu. Addunyaa fi akhiratti illee. Amiin. Warra jannataa Rabbi si haa godhu. Ibidda Rabbi haraam sirraa haa godhu. Sitti haa godhu. Amiin, amiin yaa Rabbi. Ibidda haraam Rabbi sitti haa godhu. Warra Leelatul Qadri milkaa'ee irraa Rabbi si haa godhu. Amiin, hunda Rabbi nu haa godhu. Wallahi lazim nu hunda warra dalagatee addunyaa fi akhiran milkaa'ee Rabbi nu haa godhu. Amiin jaa. Egaa hordoftoota daawwattoota keenya, viidiyoon keenya har'aa asirra dhaabbataa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Garuu gaafa takka si gaafadhu. Silkiin ati silkii ta'e irratti silkiin ati silkii ta'e dawwalachuu hin dandeenye. Silkii ta'e. Naan galle akkam. Egaa hordoftoota fi daawwattoota keenya, kana bakka viidiyoon keenya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Eid Mubarak.